Dhugaa rabbira namni dhugaa dubbatu hin jiru. Aksarri gartee namni kun ni kijibaa, amanuu hin dandeessu. Yakzibuuna, ni kijiban. Laysa biamaaniyyikum wala amaaniyya ahlil kitaab. Aayata ajaa'ibaati. Warra hawwiidhaan jiraatu. Laysa amaaniyyukum wala amaaniyya ahlil kitaab waan jedhu rabbal izzati wal jalaal. Laysa hin taane biamaaniyyikum ayyuhal mushrikul arab. Laysa hin taane, biamaaniyyikum hawwii teessan hin taane, hawwiidhaan jiraachuu. Walaa amaaniyya ahlil kitaabi, hawwii gartee yahudaa fi nasaaraatiin illeen hin taatu dubbiin. Waman yacmal suu'a yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyya walaa nasiiraa. Ayanni tun ayata ajaa'ibaati. Laysa hin taane, biamaaniyyikum hawwii teessaniin hin taane gartee dubbiin. Ayanni tun warra warra gartee mushrikul arab waan ja'an. Waqaaluu waan ja'an, nahnu, suuratu sabaa irratti, nahnu aksaru. Waqaaluu waan ja'an mushrikul arab, nahnu aksaru amwaalan wa awlaadan, nuti ilmaan hedduu qabnaa, horii hedduu qabnaa. Wamaa nahnu bimu'azzabiina ja'an, nuti hin qixaaxamnu ja'an. Maaliif jennaan, nuti miliyeenara, tujjaara, yoo ilmaaniitiis hedduu qabna, yoo qabeenyaa hedduu qabna. Wamaa nahnu bimu'azzabiina, nuti hin qixaaxamnu ja'an. Hawwi nuti akkana, shanyiin teenya hedduudha, nuti ilmaan akkanaati, nuti gartee miliyeenara, nuti shanyiin teenya maarretti gartee tujjaara. Amaani hawwii, hawwiin taane, hawwiin taane jakas. Nuti gartee qaaluu nahnu aksaru amwaalan, horii hedduu qabnaa, wa awlaadan, ilmaan hedduu qabnaa. Wamaa nahnu bimu'azzabiina jaan. Eenyu? Mushrikul arab. Suratul an'aam irratti maal jaan? In hiya illaa hayaatuna addunyaa. In hiya maa hiya hin taane, illaa hayaatuna addunyaa, jiruun teenya ta duniyaa tun. Wamaa nahnu bimab'uusiina jaan. In hiya maa hiya illaa hayaatuna addunyaa, jiruun duniyaa, jiruun teenya gartee tama duniyaa tan, eega duuneen kaafamnuu jaan. Warra joovaan tokkooti ilaalan, warra amantii gartee joovaa, warra kanaan tokko. Warri kana jedhu kunilleen mushrikul arab. In hiya maa hiya hin taane, illaa hayaatuna addunyaa, jiruun teenya duniyarraa jiraanne, eega duuneen kaafamnu. Wamaa nahnu bimab'uusiina jaan. Tunilleen hawwi hin taatu tun. Haya, warri ahlul kitaaboore maal jee rabbiin? Laysa amaaniyyukum wala amaaniyya ahlul kitaab jee bar. Laysa biamaaniyyikum wala amaanii ahlal kitaabi, wala amaanii ahlal kitaabi. Amaaniin hawwiin warri gartee yahudaa fi nasaaraa hoo maalidha isaan jaan? Waan isaan jaanillee caqase. Fi suuratul baqraa waan jaan itti dhufuu teenya. Waqaaluu waan jaan, lan yadkhula aljannata, jannata namni seenu hin jiru jaan, illaa man kaana huudan aw nasaaraa, yahudaa nama ta'ee fi nama nasaaraa ta'e malee jannata namni seenu hin jiru. Eenyuuf deeman? Muslimaaf deeman. Waan ja'an, lan yadkhula aljannata, lan lan jedhanii bara abadiyya, abadan. Waqaalu waan ja'an, lan yadkhula aljannata, jannata namni seenu hin jiru eenyu malee, illaa man kaana huudan aw nasaaraa, nama yahudaa fi nasaaraa yoo taate malee. Tilka amaaniyyuhum, tilka amaaniyyuhum. Wa min alajaa'ib, hedduu waan nama naasisaati, tilka san amaaniyyuhum, hawwii isaaniiti jeen rabbiin. Amaanii ahlil kitaab, amaanii ahlal kitaabi. Idan ayata biraatti hoo maal jedhan? Suuratul maa'idaa irratti, وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباه جان. سورة المائدة irra qaraanee jira. وقالت نعم وقالت اليهود يهودا waan jette، والنصارى نصارى waan jette، نحن nuti أبناء الله، nuti ilmaan Rabbiiti، وأحباؤه، jaalallee Rabbiiti. Saboo, ilmaan Rabbii yoo taatan, Rabbii maa isin qixaataree galee? Nuti ilmaan akkanaati, nuti ilmaan maarreeti, nuti ilmaan akkanaati. Yaaboo, لا ينفعك, sin fayyadu. Qaceeltu qaceelii, dalagaa ta'e dalagadhu. Nuti ilmaan warra maarreeti, nuti ilmaan abbaa maarreeti, nuti abbaa ilmaan abbaa minxiqishootiin لا ينفع. Unolaan أماني هذا أماني. Hawwiin akkanaatu numaa siin gootu sigalee. Nuti ilmaan maarreedha, nuti ilmaan mixiqishoodha, barreessee barsanuuchirra gartee footoo isaanii kaayee jalata. Maal sii gooti, abbaa? Maal sii gooti mee? Wanni sii gootu maaltu jira? تلك أمة قد خلت يا ربي سبحانه وتعالى. تلك أمة قد خلت، تلك tarraa dubbattan tun أمة ummata gartee dabree jiru. ليس hin taane بأمانيكم يا أهل يا معشر قريش ولا أماني أهل الكتاب. Warri garii sababa nuzuuliin aayata kanaatti buute jaan. Gariin ulamaa'ii waan jaan, Muslimaa fi Yahudaa jiddu buute, Yahudaa fi ahlul kitaabii fi ummata Muslimaa. فقال warri ahlul kitaab waan jaan، نبينا قبل نبيكم jaan. Warri ahlul kitaab waan jaan، nabiyyiin keenya nabiyyii keeysan duraa jaaniin, warri ahlul kitaab warra Muslimaatiin. وكتابنا قبل كتابكم، kitaabni keenya kitaaba keeysan dura, nabiyyiin keenya nabiyyii keeysan dura. فنحن أولى بالله منكم، Rabbirra nuutu gartee isinitti dhiyaata, nuutu gartee Rabbitti dhiyaata, isinirra nuutu Rabbi dhiyaata. Maaliif? Nabiyyiin keenya isin dura, kitaabni keenya isin dura, nuutu gartee isinirra Rabbi dhiyaata jaan. Hawwiin jirree bar. Namni dalagaan Rabbi dhiyaata, dalagaa gaariin Rabbi dhiyaata. Faaruu fi gartee usaniituma ta'anii, maarreen keenya akkana, nabiyyiin keenya kaduraati, nabiyyiin keenya akkanaati, kitaaba keenya keessa maarreedha, لا ينفع هذا. وقال المسلمون، ummanni Muslimaan lee waan jaan، نحن أولى بالله منكم، nuutu Rabbi, nuutu gartee Rabbi, Rabbitti isinit dhiyaa, Rabbirra garte, Rabbitti gartee isinirra nuu dhiyaata jaaniin. Isaanilleen isinirra nuutu gartee Rabbi dhiyaata. Maaliif? نبينا خاتم النبيين، nabiyyiin keenya nabiyyii raamaayiiti. وكتابنا يقضي على كتابكم، kitaabni keenyallee kitaaba keessan irratti murteessa, murtii godha. مهيمن jechu مهيمن. Maaliif? Kitaaba boodaati shaaree jira, keeysan keeysan shaaramee jira. فأنزل الله، Rabbiin aayata kana buusee. Saboo, maal taatan isin? Maal taatan jeen Yahudaa fi Nasaa, Yahudaa fi ahlul kitaabii fi ummata Muslimaatiin illee. ليس بأمانيكم، aboo, dubbiin akka hawwii isin asii afarstan kanaa miti. ولا أماني أهل الكتاب، hawwii gartee Yahudaa fi Nasaaraallee miti. Dhaggeeffadha. Maaliree? Man asi qabxiillaan gamaa gamana hawwii nuti akkana, nuti ilmaan leenca, nuti ilmaan shanyii leenca, nuti ilmaan shanyii gootota, nuti ilmaan shanyii gartee bilisa je'eetuma teeyseetuma tanuma afarsiti. هذا لا ينفع. Tun si fayyaddu. Maaltu si fayyada? Dalagaan garsiisu. Tun cufti faayidaa isiniin qabdu. Hee, من يعمل, dhaggeeffadhu, من namni gartee يعمل dalage سوءا, hamtuu takka nam dalage, shirkii ta'e, waan hamtuu, يجز به, galata galfama. ولا يجد, hin argu, له, nama saniif gartee nama hamtuu dalage san, من دون الله, Rabbi asitti si galee. Nuti ilmaan Rabbiiti, nuti akkana, nuti mootota, nuti maarreedha, shanyiin teenya shanyii jabdu. Mee kunoo, shanyiin tee waa si haa gootu kaa guyyaa qiyaamaa maal sii godhan? ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه. ويوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه، gurbaa wayta haadharraa haadha dheeyse, obboleeysa dheeyse, abbaa dheeyse, eenyu kasilaasitti aanu? Ayyooteeti, abbaa keeti, obboleeyyan keeti. Shanyii fi sabni ati jettu fagoo jiran. Maal sii godhan gaafa qiyaamaa? Maal sii godhan? Maal sii godhanii siin jeboo? Duniyaarra dhufanii waa si gargaaranii si cinaa dhaabbatanii reefka kee jala deemanii achitti dhumatti gartee qabrii homumatee gasseen gasseenta. Homatee si gannee dalagaa teetiif si qofa bakka. Bakka intaalam siifi dalagaa tee qofaan walii hafa. Izaa maata ibnu Aadam inqaxa'a anhu amaluhu. Ilmi Aadam wayita du'e waa sadii jala deema. Qabeenya isaa jala deema. Sigalee warra isaa jala deema. Dalagaa isaa jala deema. Lama deebi'anii takka hafti jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Qabeenyi keetii fi V8 tee Paajaaroon tee si jala hafti, sireen sirra si kaayan si jala hafti. Ummanni si jala hafa namni kee. Eenyu hafa? Dalagaa tee, salaata kee, soomana kee, kheyrii tee aba. Tanaaf man ya'mal namni dalage suu'a aboo namni hamtuu dalage yujza bihi galata galchaaf rabbiin. Galata galchaaf. Eenyu rabbal izzati wal jalaal walaa yajid lahu in agartu duuba nama saniif nama hamtuu dalage saniif min duunillaahi rabbii asitti yaa ergamaa kiyya waliyyan yatawallaa amrahu yawma alqiyaama awaanaa gartee responsibility isaa fudhata baqaa yaa rabbi gartee ibiddan naqin walaa nasiiran nama isaa tumsu tokkon agartu ita maleykaan zabaaniyaa khuduuhu fagulluuhu thumma aljahiima salluuhu naqa qaba hidhaa sigalee harka mirgaatiin harka bitaatiin ka kitaaba fudhatu abooti meeqamiin sii kennan bitaan fudhatteet Bakka akka rabbi si godhe siifi carraa keeti yeetuma useetuma inni tasaatii deemuu malee nafsii nafsii jechuu malee dhaabbateeti ilma shanyii tiyyaa ilma maarree kiyyaa ilma maarreedhaa tokkicha gosaa tokkicha jinnii achirra dhaabbata dhaabbatee kazzaa san duniyaatti hafte abbaa san duniyaatti hafte ka walii dhaadattanii walii gartee shanyii wal gor- wal wal gartee faarsitanii cinqii wal keessan kunoo waan jedhu rabbiin walaa yajid in arku lahu gartee isaaf nama hamtuu dalage kanaaf nama shirkii lafa balleeyse dhiiga namaa gannaqu Eh? Min duunillaahi rabbii asitti waliyyan yatawallaa amra wa amrii isaa firra fudhatu jaalalle hin jiru jechuudha. Walaa nasiiran ka isaa tumsu numa hin jirre. Waman ya'mal namni dalagu min assaalihaati min dhakarin aw unsaa wa huwa mu'min. Kunoo dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu waan siin jedhu rabbiin. Waman ya'amal namni dalagu yaa ergamaa kiyya. Waman ya'amal namni dalage. Min assaalihaati waan gaarii min dhakarin dhiirarraa aw unsaa dubartiirraa wa huwa mu'minun wal haal huwa mu'min haala rabbitti amaneen فأولئك يدخلون الجنة لا لا dhiiraa fi dubartii wal jalaan hambisu laal dubartii gaarii dalayte dhiira gaarii dalage akkana jaa rabbiin waman yacmal waman namni gartee maniin umuuma rijaala wan isaa aswadan wa ahmaran gurraacha adii maali maali hin jennu Waman maniin umuuma. Waman ya'mal namni dalage yaa ergamaa kiyya. Mina saalihaati waan gaarii namni dalage. Min zakarin dhiirarraa haa ta'u. Aw unsaa dubartiirraa haa ta'u. Dubartiin keyrii dalagatte. Qaama sii cufattee sattarattee hijaaba sii uffattee kheyrii dalagatte naamusaan duniyaa jiruu duniyaa tanarra jiraatte wahuwa mu'minun haala walhaal huwa mu'minun haala iimaana qabuun فأولئك ورخ يدخلون نسينا الجنة جنة سينا ومن يعمل من الصالحات جبر أبو نمني وان غاري دلق Aboo namni Rabbiin tokko je'ee salaata isaa salaatu, dalagaa isaa dalagatee galu, ka dhiiga namaa gad hin dhayin, ka naman hamanne, ka waan takka gartee cubbuu haa horii namaa hin nyaanne, Saalih waan takka jechuudha. Kheyrii malee. Min zakarin dhiirarraa aw unsaa dubartiirraa wahuwa mu'minun walhaal huwa mu'minin haala gartee mu'mina ta'een iimaana qabuun. Fa'ulaa'ika yadkhuluuna aljannata. Fa'ulaa'ika warri kun yadkhuluuna ni seenan aljannata jannata seenan yaa ergamaa kiyya. Walaa yuzlamuuna naqiiraa. Walaa yuzlamuuna naqiiran naqiirri timirri firii timiraa gizee nyaachuu deemtu gubbaarra gartee gurraattii san dhab gootee darbitu. Fi dahri nawa. Sigalee? Idan duuba hangas takka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee uumaan godhu. Mawri garii waan jaan firii san gubbaarra ta jirtu. Hangas takka gartee waan takka gartee isan miinu. Idan haadha akkana ja'a Rabbal Izzati wal Jalaal. Khaaliqni akkana ja'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hin miidhu ilma namaa kana. Wakamaa tadiinu tudaan wama dalaydu si dalagan. Kheyrii dalayde jannata keeti. Rabbitti amantee kheyrii dalaynaan jannata. Rabbitti amanuu diddee sharriin lafa balleessinaan gaafa duutee qabritti hisaaba kee harkattaa jechuudha. Fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir. Akkas. Waman ahsanu diinan mimman aslama wajahu lillaahi wa huwa muhsin واتبع ملة إبراهيم حنيفا وانجو ربي سبحانه وتعالى ومن أحسن لا أحد أحسن tokko ka irra gaariin jiru أي لا ولا أحد أحسن دينا ممن استسلم لله ومن أحسن دينا أي لا أحد أحسن tokko ka irra gaariin jiru ممن nama gartee أسلم يعني استسلم لله ظاهرا وباطنا keessaa fi gubbaan Rabbittiif kanneerra namni gaariin jiru keessaa fi gubbaan maal jee Rabbiin? يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Islaamummaa tana dhugumaan gasseenaa nuun jee. Walaakin naafi ati immoo akka sirba huummootti miila tokko buqqaafnee keessa jirra islaamummaa, miila tokkoon ganda biraa jirra, miila tokkoon maabara kutaa keessa jirra, miila tokkoon ganda gosaa jirra, miila tokkoon ganda sabaa jirra, miila tokkoon waa takka. Islaamummaa tana fudhadhu, fudhadhu sirritti fudhannu, sirri fudhachu fudhannu, sirri fudhachu. Wanni isii wajjin gartee walit dhufaa cufti faallaa gidaaraan dha'uu danda'uu qabna. Ee, tuni islaamummaan dura dhaabbatti, ee nagayatti boo. Islaamummaan tan ni fudhatti, ee fudhadhu. Laa budda an nuqaddima al-islaam. Islaamummaa dura dabarsu. Duuba waman ahsanu jaaban Rabbiin. Ey laa ahadu ahsan diinan, laa ahadu ahsanu diinan, tokko ka irra gaariin jiru gama diiniin jechu mimman nama gartee أسلم يعني استسلم لله if kanne Rabbiif ظاهرا وباطنا keessaa fi gubbaanis dhugumaan fudhate. ادخلوا في السلم كافة. Aboo, islaamummaa tana dhugumaan gasseenaa. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Tarkaanfii shayxaanaa jalan deeminaa, tarkaanfii shayxaanaa jalan deeminaa. Islaamummaa tana fudhadhaa, qabadhaa. Arrani milkaa'e warri islaamummaa tana dhugaan gasseene, dhugaan gasseenee fudhate ظاهرا وباطنا وأخلص نيته وأخلص نيته jechu niyyaasaa tolchee ها ممن أسلم وجهه لله guutu guututti gama Rabbii deebi'ee jechu وهو محسن والحال هو محسن واتبع ملة إبراهيم. Wahuwa muhsinun ay wahuwa muttabi'un jechuu bar. Wa ahsana fi amalihi wahuwa muhsinun wa ahsana tolche fi amalihi dalagaa isaa jechuu. واتبع جل ديمه ملة إبراهيم حنيفا. ما هو ملة إبراهيم؟ ملة إبراهيم ملة التوحيد. شركي ديفتي توحيد قبتشو سيقلي شركي رافقاتشو. هذا هو ملة إبراهيم. خرا نبي الله إبراهيم بلا قلا شركي في مالي في خلال رافقاتشو. إرتي إرتينيا مالي aadaa teenya minaamin jettee gartee hafarsituu miti. Shirkii shirkii khalaas fagaadhu bira maal biraa goota akkas. Wattabaa millata Ibraahimiin akkas karaa nabiyullaa Ibraahim ka abbaa isaatiinis saba isaatiinis maaliinis galee ani qulqulluu isinirra walitti hin qabnu waan takka qajeen dhiira ajaa'ibaa nabiyullaa Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام waan takka jechuudha. Ani qulqulluu abba abbo ani sii fi waan waan ati gabbartuu fi ummata keetirraa illee ani qulqulluu. مع السلامة. هذا هو ملة إبراهيم. واتبع جل ديمي ملة إبراهيم خرا نبي الله إبراهيم حنيفا أي مائل إلى التوحيد. شركي في واجه الرأيج. واتخذ الله إبراهيم خليلا. واتخذ الله ربي نقرته إبراهيم نبي الله إبراهيم ما القرت خليلا جال اللي قرته أكسمتي رسول الله صلوات ربي السلام عليه جال اللي قرته. إذن دوبا قرتي اتباعه. واتخذ الله سبحانه وتعالى إبراهيم خليلا. ربي سبحانه وتعالى نبي الله إبراهيم جال اللي قرت رسولي صلوات ربي السلام عليه مالجي ربي سبحانه وتعالى أكا نبي الله إبراهيم جال اللي قرتت أنا اللي جال اللي قرت جي تنافو obbolummaa malee an namni niin gartee jaalallee goradhu hin jiru. Obbolummaa islaamaa malee jee. واتخذ الله ربي سبحانه وتعالى ورا لما أنبياء الرجال اللي قرأته نبي الله إبراهيم في رسول صلوات ربي السلام عليه أنبياء عيسى ربي سبحانه وتعالى هاسوت هاسوي كقران دقيو نبي الله موسى في رسول صلوات ربي السلام عليه أنبياء بلا مال قرأ جبريل تدفعتي أنبياء بلا جبريل تدفعت برس نبي الله موسى مو دبسه يا موسى إني أنا الله فاخلع عليك إنك بواد المقدس طوى لقى قرتي أجائبا خيس جرتا لقى كل كله قبيتي في الراباس جاء ربي سبحانه وتعالى نبي الله موسى دبس رسول صلوات ربي السلام عليه قاف صلاة قرتي في دبس نبي الله موسى في ربي جدو يدي برسول صلوات ربي السلام عليه تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض جي ارقمتو تغنى ولا رجال جف اكفني ولا رجال جف ربي دچي رئيس ومي دچي دنا تفني الرجال جف اتي غافه جونن ديس ilma namaatis uumee ka fedhe irra jaalchise malaayikaa uumee Jibriil irra jaalchise ambiyaa uumee rasuula irra jaalchise afdalul ambiyaa sigalee dachii uumeeti lafa makkaa irra jaalchise teenyalleen akkanaa jiiti kaabaa tolchii dhaqimee xawaafaqa sigalee Iraanuu ni dadhabdee jechuudha. Iraan ni dadhabde. Hajarul Aswad hattee yeroo meeqa? Humnaan fudhattee kaabaa gartee jaartee hajarul aswad itti gootee tokko ka dhaqu dhabdee firraa deebiste. Si galee? Firraa deebiste. Wahaakadaa. Wanni piroojaktii gartee haaliqaati. Piroojaktii atilleen gartee nama as wanni gootee maallaqaan gamana as dabarsituu miti nama. Laa tastatii. Tahwi ilayhim afidatuhum warra gartee qalbii isaanii ichitti hidhe rabbiin. Du'aayii Nabiyullaa Ibraahim. Sigalee qalbii isaanii ichitti hidhe rabbiin. Kaabuma tana bira gartee amma ammatti niin deema niin deema niin deema. Ganda keessanii kaabaa dhaabe kaate. Egaa nama sii dhufuu gartaa. Tokko siin dhufu. አንድ ሰው አይመጣም። የለም እንደዛ አይነት ነገር።